Viidiyoo Roozaan eeggadda hojjette agartanii jirtani saada nabira deemtee jettee hojjette ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee jiraattanii viidiyicha jalatti namoonni yaada adda barreessitanii jirtanii immoo namoonni viidiyoo hojjetanis ni jiranii Roozaan achi keessatti maal jettee guyyaa gaafa sana bichaa miti Roozaan kan dubbatte waan kana yeroo sadaffaa deebitee dubbachuu isheeti Kanaadaa deemaa Ameerikaa deemaa inshallah bakka rabbiin namni keessaniin deemaa jetti yeroo hedduu keessatti deebite okay namoota baay'eet gaaffii ta'e keessaafuu koomentii ishee jalatti namoonni eeggadda namoonni viidiyoo hojjetanis ta'e ati nu sobdemoo abbaa manaa keerraa nikaa qabdamoo akkamittiin Kanaadaa deema jettanii baay'een keessan gaafattanii isheen garuu ganaa deebbisinii haalaattu haa'eeftu ani hin beeku asirraa ganaa galee tokko viidiyoo ishirraa qabadhe takka maal isinitti fakkaate Roozaani wallaahi nikaa abbaa manaa kiyyarraa hin qabu waabbiirraa nikaa walirraa buufnee jirra ani haadha manaa isaa miti har'aa booda jettee viidiyoo hojjettee jirti jechuudha ka agartanii jirtan okay tarii viidiyoo sana ilaallee Roozaan nikaa abbaa manaa ishee irraa bu'ee jira Kanaadaa akkamitti deemti kan yookaan ijoollee keenya mataa nyaachaa jiru tokkoffaa milkaa'inni kee garaa tokko bichaa miti abbaa manaa ishee sana Kanaadaa jiraate isheen Kanaadaa deemti miti carraa adda addaa qabaachuu danda'a ilmi namaa lammaffaa immoo namni takka nikaa walirraa buusee ka'ee walitti hin deebi'u eenyus niin jedhe dhugaa rabbiin ajaa'ibee barnaa uummanni keenya kun nikaa walirraa buusee walitti hin deebi'u maaltu jedhe wal ajjeesan miti bar nikaa walirraa buusan samaanaa ka jedhamu si dhiisee deemii heerumii deemii fuudhii nikaa walirraa buusan malee waliin ajjeefne tarii immoo fakkeenyaaf Roozaan namni na amanamuu didee bakka ani jedhutti nama argachuu dhabee kanumaafini jireenya kee yeroo hundaa jeeqamaa jette tarii gurbaan suni abbiimti suni waan Roozaan barbaadde sana guutee fi bakka isheen jettetti argamee fi walitti deebi'uu danda'ani sinii galee osuma ta'eyyuu jechuudha lammaffaa immoo karaa isaa qofaa miti karaan banaan karaa adda addaa ta'uu danda'a ka ishee jaalate achi jiraachuu danda'a maatii firachi qabaachuu dandeessi ati Kanaadaa Ameerikaa deemuuf karuma carraan kee karaa tokko bichaa miti garuu fakkeenyaaf amma namoonni baay'een ati Saidoo ka'ifte abbaa manaa keetti deebi'uu fi jechoota akkasiif abbarraa abbaa manaa isheetti akka yaada kiyyaatti abbaa manaa ishee sanas ka beeknu online marratti Saidoos ka beeknu online marratti dhugaa dubbachuu fi abbaa manaa ishee sanattis yoo deebite ani baay'ee gammada namoonni hedduun akka gammadaniif illee ni beeka gen maaf Saidoo dhiiftee gara Kanaadaa immoo deemtaa akkas ijoolleen keenya maaltu Kanaadaa si geesse abbaa manaa keetti deebite moo akkam kanaaf Saidoo gante moo akkam ati hin taatu akkam maal achi si geessa akkam noo akkas hin jedhamu si galee walitti deebi'uu danda'ani waa wayin surprise isin godhaa ette Roozaan dhugaa rabbiin ishee haa gammachiisu garuu akkasitti namni keenya fudhachuu hin qabu garuu ani dhugaa dubbachuu fi waa'ee jireenya ofii kana osoo miidiyaa irratti baasuu isaanii irra gaariidha jedhee yaada haga tokko xiqqoo otoo of qusatanii maaliif namni keenya kan duraan ati waa takka fakkeenyaaf mudaa wayii yoo kaleessa sirratti argee mudaa sanaan si ajjeesuu si cabsuu hallayyaa si buusuu barbaada si galee kanaaf amma Roozaan tarii gaafa viidiyoo hojjette sana akka aarii goote akka nikaan isheerraa bu'ellee yoo dubbatte yoommoo deebi'anii walitti deebi'an immoo namni keenya immoo maal jedha beektanii deedaa godhe dura maa akkas jette dura maa isa dhiiste dura inumaa maal jedhan beektanii yeroo Roozaan aabbii waliifne jettee viidiyoo hojjette sana nikaan sanarraa bu'e yeroo sana maal jedhan beektanii mee koomentii jedhee maal dubbisa ati haadha miidiyaati maal godha nama miidiyaarraa iyyaa oolu maal godha nama miidiyaarraa boohaa oolu akkasumas barreeffameef waan akkasii barreeffameef jechuudha amma immoo osoo deebitee intalli kun itti deebite fakkeenyaaf osoo ani bakka Roozaa ta'e yoo tarii isatti deebiti ta'e illee yoo nama biraa heerumti ta'e illee osoo gara miidiyaa kanaa fiduu baatte gaariidha dhugaa rabbis niin jedha ofiuma ishee osoo gara miidiyaa jechuun injiraa beekii takka ijji namaa kunis
gaarii nutti fakkaatee gaafa waan qabnu hundaa miidiyaa kana ija nama hamma kanaa nama tokko irra bu'ee ilaaluu jechuu ilaaliga. Tigalee jireenyi kee immoo yoo takka jeeqamaa ta'e 2-3 jeeqamaa ta'e 3-4 miidiyaa irra fiduu hin qabdu. Kanaaf walumaa galatti maasiniin jechuu barbaade ka gaaffii isinitti ta'ee xiqqoo mataa isin dhukkubuu barbaade tarii abbaa manaa ishee deebuu dandeessi. Tarii immoo nama ishee fudhatu Kanaadaa sana jiraachuu danda'a. Akkatti fudhachuu qabdan. Lamaan isaanii nuuf gammachuudha. Kanaadaas deemtee Ameerikaas deemtee abbaa manaa isheetti deebitee maal taatee gammachuudha. Inni sadaffaan ati maa Sa'idoo iiftee maa akkas taata amma si jibbinne amma waan akkasiiti amma kan akka Sa'idoo baga iifte. Dhugaa rabbi baga iifte. Maaliif namni na caalaa ana Roozaa fi Sa'idoo walitti jaalate jira jedhee yaadu. Hunda keessantu jaalate garuu ani mimmaan kiyya buusee boo'e. Dhugaa rabbi isiniin jedha guyyaa isaa waliisan. Garuu Sa'idoo baga iifte kasiniin jedhe maaliif beektani? Intaloon suni garuma Sa'idoon deemuu deemti. Sumayyaan sun jechuudha. Sa'idoon boolla seenti. Sa'idoo Yemen deemti. Sa'idoon Ameerikaa deemti. Nama halkanii guyyaa si hordofu jireenya keessatti si qaayitiin jiraatta ta'e si fayyaduu qabu. Baga iifte. Sa'idoo isuu jettani baay'ee gammada. Garuu maa isa iiftee eentu gara Ameerikaatti si fu'ataa? Eentu Kanaadaatti si fu'ataa? Maaliin sapiraayizii nu gootaa? Maali fakkiin dhugaa rabbi jechuun rabbi ishee haa gammachiisu. Gammachuu Roozaa kana baay'ee keenya barbaada dhugaa rabbi. Namoonni haadha imimmaanii jee maqaatti baasee haa jira jechuun namni maqaa sitti baasu waan gaariidha. Bor isaaniin caaltee argamta. Amma namoonni tokko gaafa waa'ee namaa odeessan maal godhu beekta? Achuma ta'anii isheen haadha imimmaaniiti. Isheen meeqa heerumte? No. Isheen miidiyaarra iyyaa oolti. Isheen akkana taa'aa oolti. Isheen hojii hin qabdu. Abaluufaan akkas taate. Abaluutti heerumte. Maaliif hojii hin qabani? Biizinesii hin qabani. Sii galee? Waa'ee namaa qorqoruu malee biizinesii maafi? Dhugaa rabbi. Tokkoffaan dalli kuni boossuu ka isin jettanii miidiyaa irratti bo'uun ishee tokkoffaan isiniif hin galle malee bu'aa guddaa qaba. Tokko bo'uun ishee bu'aa guddaa qaba. Lammaffaa immoo heerumte. Akka nama tokkotti heerumte jireenyi sun ta'uu dide baga hiikte. Seenaa namaa fakkeessite seenaa ishee isinitti himachaa turte. Akkasitti itti hinaafaa hantuunni illee mana keessa koorneesii yoo dhadha'u namatu akkas godha jedhee mucayyoo tokko abbaan manaa ishee akkatti cinqaatti seenaa namaaf keessatti hirisoonni kaan irraan bu'uun dura baga iifte. Dhugaa rabbi 3-4 haga 20-30 yoo heerumte mirga qabdi. Gaayilli immoo carraadha. Kanaaf maal eessatti deemtee nu sapiraayiziin gochuu fi eenyutti deebi'uu fi aabbiitti deebitamoo kabiraassi fu'amoo eenyu achisi fu'ataa maaltu waan kanaa akka isheen haamilee buutu isheen haamilee siniin buutu malee jechuun ani intala kana yeroo isheen Yemen jirtu hordofuu jalqabee yeroo isheen Yemen jirtu koomentiin irra caalaan ka ishee arrabsu ka ishee qeequ amma xiqqoo tasgabbooftaniyyuu malee. Kanaaf nama yeroo sana isinii haamilee hin buune arra haamilee siniin buutu. Abbaan fe'ee Kanaadaa ishee geesse carraan ishee geesse deemte jaarsa isheetti deebite yaa salaam deebitu baay'ee gammannaa. Dhugaa rabbi isheef ta'eera taanaan maashaallah rabbi walitti isaan haa deebisu. Kanaaf sapiraayizii maaliin nu gootii jettanii warri mataa isin nyaate sapiraayizii maaliin akkasiin gootu hin beekamu. Abbaa manaa ishee haa ta'u nama biraa fu'ata haa ta'u hin beekamu. Garuu sapiraayizii siin godhaa. Kanaadaa deemuun koo hin oolu jettee gammaddee kofalteetti. Rabbi gammachuu ishee ifaan haa baasuu fi dhugaa rabbi ishee haa gammachiisu. Ergi Sa'idoo iiftee si jibbee ergi Sa'idoo shaada baga iifte deemii muka jaaladhu isheen jaalatiin dhugaa rabbi annawuma si jaaladhu amma si jibbee maan nama jaalate namni maan nama.